ያስደነቀው ጸጋ ሚያቆመኝ ከደጁ እዝነቱን ፍለጋ በስክነት ተውቦ ምህረትን Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Awariya. Nagaani. Ayyaana. Naguma. Nagaya nagaya. Maali jirtu? Awwa maxxannoo jira barnoonni nu goluu jideen maxxanaan maxxannaa naatis. Yaa obboleessa yoo mala qoonnaa na gaafadhu. Ay mala qonnaa. Ay sitti himu. Laa amma kun kitaaba arga. Aya. Laa akkana amma footoo sana fuuteetuma akkana laa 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 amma ta'e footoo sana si fuun dhis boodaan si fuun mala. Kanaaf fuuteetuma akkana akkana. Eesootiin na dhagaye lamaa fi asii gana laa mala laa sadii jira amma tokko sitti hima fuulaan beeka. Laa lamaffaa immoo akkanatti ammartee laa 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 sadi godhe. Ifmarne. Ifmarne. Sadaffaa immoo laa sadaffaa immoo fardi beeka. Sunnaan illee na dura sunni isin. Akkanatti murii kitaaba kana laa mata dirqii tokko takka lama kan gosa qabu. Akka barnoonni hedduu si galee akkas hedduu si galee olii barnoonni keessa waan jira. Ati akkas goonaan gaa barnoota kana haffaztee si jira. Hafiza jechuudha. Fixattee waan tokko wanti sitti hafu jiru. Sammuutiin qaba. Kitaabni keetii bakka suma oomishuu jechuun dandeenya. Akka liqitti yoo ija. Ati nama liqi beeku mi'ootis. Ayi maal taate boo? Aw silaa mi'aan gammaatus gaafadhe. Ati barni beekna sitti ni mo'aati waan nanti ni beekna. Asi liqittiin beekaani. Waan mul'istii keenya. Gaarii harka keeku. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Fayyaadhaati. Awoo bara kitaaba dubbisu jira gataa. Aw bar mana qonnaa jirra mareechu jira. Qommee gataa yoo. Mala qonnaati. Kun saayiboota kiyya mala qonnaa nan gaafatte. Saayiboota kiyya mala qonnaa nan gaafatteni. Mala qonnaa moo? Kana moo? Waraqaa kana moo? Mala qonnaa bara birsii digirii, diploomaa, maartarsii, ayyaa. Woman qabisa nu qabu bara. PhD fi Piroofeesarii moo filoofeesarii jaasa kan hunda ni qaba. Takka takka takka. Maandisii qabachuun Ijaa rabbi maandisummaa bichaa hunda barsiisummaa irraa hunda irraa takka takka qaba. Maxxansee maal isaa? Mala qonnaa Nama miileenaa fi biileenaa fi hangas takka hundaan mana qonnaa barsiisee namni jiru kun itti fayyadamee fatanaa hundi isaanii kasilaa guutuu fidan zeeroo fidanii bara. Rabbi nu darbee waa. Kana obboleessi ormaan isii galchaa waan biraan gootu. Inni nu waraqaa kanaa waraqaa kana wallahi waraqaa kana kan tanaan tolche tanaan nu barreessu tanaatu suqata kun dandeessaa. Wallahi qalbii goota obboleessu irraa fixaa akkaataa na si jiru kana seeraa guuteetti fayyadamu taanaan kitaaba irraa fixee bakka. Irraa fixee dhaloota boodaatti guyyaa addunyaa keessa. Fuutee kitaaba kana Akka goone yeroo sana. bishaan qaba. Bishaan fuuteetuma atiirra keessee qabbaneessitee fincaasitee deebiste. Ni qabbaneessitee uwwistee bishaan ni qabbaneessitee ni uwwista. Qabbaneessitee uwwisteetuma laal bishaan ammaa hedduu sin feesu bishaanis yoo barbaadde laal qara gabaabaa qalaalitti si deema maal akka biyyattii biraa nama dhedheeressanii miti. Bishaan hanguma barmeelaa sadii takka. Barmeela sadii. Barmeelaa sadii. Barmeelaa sadii xiqqisho. Laal bishaan qaba. Hanguma barmeelaa sadii waa xiqqisho barmeelaa sadii laal. Barmeelaa sadii xiqqisho laal. Barmeela sadii. Barmeelaa sadii xiqqisho jechaa. Yoo litiraan isaa musan qabda akka ta'a. Litiraan gosoota akka ta'a waan biraa qabuun ta'u. Fuutee danfistaa ni qabbaneessita danfistaa ni qabbaneessita. Gisee danfistu sirri danfiste malee. Gisee qabbaneessu sirri qabbaneessita. Fuuteetuma waraqaan sun takka hedduu keessa. Hedduu miti isiin waan guma kanaan barmeelaa sadii yoo litir fi ta'u. Keessa laal fuutee isiin kana fuuteetuma keessa keessa. Gisee keessa keessa sun maal sodaatin? Akka barnoonni isa yookaan barra sodaas keessa dhufa. Tartiin laal kofalti fitaayitti fuutee la hin dhoytu yoo dhoyte maal barnoota kun ulfaataa kana wanta cabsee biyya laayyaa. Bishaan maan sammuu sammuu. Suutaan keessaa maa? Keessa keessa. Laal keessa keessa kan wallaayitee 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 yeroo dheeraa si tursiifta. Guyyaan danfistuu bishaan danfistuu sana gadi mita. Yoo kan fagaatee matu diidan takka. Amatu diidan. Amatu diidan. Amatu diidan. Amatu diidan barnoonni barnoonni kutus keessaa buusii deema diidan bas goonaan. Hafazee beeka. Boyyoo rabbii kiyya barra. Boo itti gaafatamaa barnootaa biiroo barnoota womuun darraa barnoota birraa si hammata. Hundaan barsiisa waan ammaan tanaati. Beekaa akkas ta'uu beeku. Ni fa'a. Maal inni fayyadamu seena? Nu yeroo jettanii akkamitti? Dhagoota irraa bishaan. Bishaan barmiila sadii. Guyyaa ja'a amata lama. Laaf feelta. Na dhaggeeffatu. Sirriitti ilaala. Kanaaf ilaala kan ta'u godhu. Takka hir'iste taanaan si galaa. Amatu hojii deemu xiqqishoodhaa amata ittiin booda kan booda waraqaan kun siiruu karaa manaa taati qabbaneessitee uwwistee tumuu futee maal goota? Fatara dura burcuqqoo lama. Laaqana duraas burcuqqoo lama. Hiraata duraas burcuqqoo lama. Akkasitti duute taanaan lama lama. Guyyaa meeqaan buusa? Yoo kan fagaate hanguma 31. Amma 30. Amma 30. Amma 30 xiqqishoo oo xiqqoo ol waan xiqqishoo takka. Bar bar man ajaa'ibaati bar. Mana ajaa'ibaa. Koo piroofeesorootaa fi doktorootaa fi wallaaltota meeqaatti fayyadamee bar. Beeytoonni hundi itti fayyadamanii wallaalan naaf isa. Mana ajaa'ibaa. Gisee akkas goote laali nama keessa dhalootus duwwaa hundaaf yaaddoo. Waraqaan tu gisee akkas goote maal taate akkasitti kuttee kuttee waraqaa sun hundi namni dubbee jechuun barbaadata. Nama dura. Nama dura. Isin galee beeku? Galee. Galee. Abbaa fiitirraa dhooytaa. Abbaa lafa irraa. Abbaa fiitirraa. Oo ati oo wallahi. Bar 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 siin dubbee ni bari nama meeqaatti fayyadamee. Kilaasii keessaa baa tokkoffaa malee hin boqqofu. Tokkoffaa bichaa jechuudha. Tokkoffaa akkam. Rafi. Wal tokkoffaa osoo hin jiru. Alo. Ani dhoyta ati. Kilaasii keessa keessaa. Hundoo itti lameen. Dhoo qofaa miti kan ilkee hunda irraa yaasta. Hayya. Ilaal. Ittiin booda laata. Barsiisaa dura barnoota ijoollee dura barnoota finneeti. Fixaan bara. Finne bara. Bara maaltu waan kana. Nama dhuunaa. Bara kitaaba gisee akkas godhee fixaan irraa. Finne. Ni qoqqollofaa. Akkamii ammas ni galee. Bakka amala kana seeraa itti fayyadamaadha. Amma bakka dargaa dargaan qabatee ni jajjiraati ni deemoo. Linda. Aa wallahi. Oo salaam alaikum. Oo isin dira kana isin waan barqaa illee waan namatti kan Guyyaan barnoota malee. Guyyaan barnoota akkasitti namoota duraa miti. Isin barcaan sirna. Hujumaa qabadhu. Taate Biyya hundaan bulchaa addunyaa hunda. taate boo isin obboleeyyan. Akka isin garsiisuu barbaadu. Waan takka guutaa amma. Wanti walumaa. Oo akkasii dhageetti dhageetti. Oo sirriitti fayyadamaa. Agar gurbaan kun jabaadha. Jabaa jabaa jabaa. Duuba amata diidam amata suutu amata suutu walitti hin deene oromoo nama duraa kana. Nama duraa finne. Akkasitti bareeda haa. Bareeda. Garuu gurbaan kun gurbaa akka afaan itti Oo amma maal qabu digiriidha maastara dooktorii hunda qaban akka keenyaatti kutaa waa xiqqoo baratee ta'e. Kaisaa garuu kaisaa bara amma 60 nama jiru amma 30 amma 60 jiru jiru. Xiqqoo daanaa kan nuti itti keenyera. Nuti jaayya nuti amma inni guyyaa amata lama jee amma sadii affeera. Awwaati isin ida'u.